qabat hanga kanalla akkami qabat akka quba lamaan qabattamoo sadiin qabattamoo afuriin qabattamoo shaniin qabatamee katti qabatana hin agarsiisu. jarana qaalcha kana kami himnaaf mee barreessaana mee istaayila mee na itti baxabbada itti naquu dhiiroo kan tiimu fidduu Darasaa ta'e gaafa dhuqa akkanatti isin barsiisee jettee mita. akkasi qabattadhaa konola Haya, mashallah. Wainuma beekti. No. Hay, qabsoo godhu jirta ogaa kan qabatta. akka bara inni kunis abawee harka lama bara harki tokkicha gisee qabattoon itti Bara akkana jette maa ati waliin na hiixee bara. Waliin na hiixee. akkasi qabdee la meeshaa kana laalirraa maa mastaan qabdee maa Mee kam goota. baqqalcha kararraa na baasu jira yeroo na qaba kararraa na deebisa Akkaataa wallee jettu na himi haa. yaa baqqalcha waan dhiisin an jaannatti nan deebisisin Jetta dhagayi. Jetta moo jettamee na himi. Dhaabu hamu jee hoo. akije o rahatee o dhuma jee ogu o jee yaa baqqalcha qaceeleetiin ture taa'e Rabbi waan akka jedhan rabbiin tuyne wal. Kunoo dhufe. Dhaabu barsiisaan gee dhufe. Awwan namti na kana qabu. Bara kuma maa gitti qabattee waliin duun beektu bara. Adeero addaan nu qabi. Addaan nu qabi anuse. Ammutu irra kaayee obboleessa yaadu godhu. Baqqalcha. Maaltu jira beektanii? Hayyee waan jiru nu himi qaadeera. Waan jiru dhabde. Laa naa jibba tun bar jaartitiyya. An jaartitiyyaa bar tun. Woy. Aboo. Nuti bar. Nama biraatiif kan hin jedhu baqqalcha. Eenyuuf kennitan? Yoom gabbara jimaa qabe ajaa'iba rabbii kophuma nyaatanii waa hunda guduunfaa kophuma hiikkatanii guduunfaa. Jechuun nama biraatiif kan hin egaa obboleessaa miireen. Eegaa guduunfaa kophuma hiikkatanii haadhi yaamanii. Haalli yaamne afeerraa goone diggisiin akka ajaa'ibaa diggifamtee ati. Ana adii miti keessan jiru an nagarra ka. No an nagarra. Hin dhageenye. Wanni afeeni jiraanii nyaataati ammaan tana. Micoota lafarraa baastee jaarsa wal dhorkuuf deemtaati. Laa maakitti akkatti maakii qabattuun barbaada mucoo walliftuudha beektaa. Akkatti isii walliftu. Hantu. yaa baqqalcha Akkatti isii walliftu. rabbiyyii si haa baasu Jaarsi wallisaadha moo qotataadha? Hunda sun. Akkasuma waa duba maakii qabattaa dubartiin duba. Eega humna maakii qabattaa. Hai namtichi wallisaadha biyaanoo dhawa moo kitaana dhawa? Namtichi biyaanoo dhawa moo kitaana dhawa? Boleessa fayya moo baasiin Waa godhawa? hunda dhawa sawwaan hin dhoohin hin qabuuti itti dhaggeeffadhu. Hayyee maakii gatti qabattu haa agarsiiftu kaasini duba hayi. Ati immoo micoota na kararraa baasuuf immoo booda. kararraa na baasu wallahi waan Ni fuutaa hojii hundo Ni fuutaa miti barka bakkee sun laalla hodhitanii natti hin ergina ammoo. Waatti dhodhooytanii qofa.